وسلم. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daqiiqaa xiqqoo takka insha Allahu ta'ala lubbuu tiyyaa fi teessaniif illee waan gabaabduu takkaan isin yaadachiisu kana. Sunis إخوة الإيمان, nama jabaa ta'e Rabbiin nama laafaa hin fedhu. Ibaadaa keessatti nama jabaa ta'e, ilmii keessatti nama jabaa ta'e, dalagaa keessattis nama jabaa ta'e, jireenya kee kana keessatti illee nama jabaa ta'e. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama jabaa fedha. Muuminnummaanu wal caala, gariin isaa garii caala, isaan lachummoo mu'mina tahanii jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti illee ni dubbata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti bakka hedduutti dubbata. Ergamaan Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam akkana nun ja'a. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي أكنا nun ja'a: المؤمن القوي وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. مؤمن jabaatu مؤمن laafarraa akkaan Rabbi biratti jaalatamaa jedhe. وفي كل خير، isaan lamaan keessatti illee khayriitu jira jee Rasuulli عليه الصلاة والسلام. احرص على ما ينفعك، waan si fayyadu irratti bololisiin jaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Qabeenya arkachuudhaaf, qabeenya halaal arkachuudhaaf ganama ka'iitii carraaqadhu, waan si fayyadu irratti bololi, ilmii si fayyadu irratti bololi, khayrii waan si fayyadu irratti bololi. ولا تعجز، hin dadhabin siin jaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Hin dadhabin, nama laafaa hin tahin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama laafaa hin jaalatu. واستعن بالله، Rabbii tokkicha qofa irratti gargaarsifadhu. إذا استعنت فاستعن بالله، hoggaa gargaarsifachuu feete waan takka dalaguu irratti فاستعن بالله، Rabbii qofa gargaarsifadhu siin jaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. وإن أصابك شيء، yoo odoo agartee waan dalaydu san keessatti wanni tokko si tuqe, Rabbiitu si fide, فلا تقل، hin je'in: لو أني فعلت، odooniin an dalage كذا وكذا، akkanaa fi akkana odoon dalage bar silaa musiibaan tun nan tuyxu hin je'in. قل قدر الله وما شاء فعل، waan Rabbiitu murteesse je'i bira dabar. Ilmi namaa kun yoo walitti qabamanillee si dararuu hin dandahan. Ilmi namaa kun yoo walitti qabamanillee si fayyaduu hin dandahan. Obboleessa fi obboleetiiti, dalagadhu, carraaqi. Biyya teetirraa kani baateef haadha abbaa kee, obboleeyyan kee, maatii kee jiruu isaanii irraa jijjiiruudhaaf baate. Dalagaa teetiif hin taphatin, ibaadaa immoo hin dagatin. Bakka hunda keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni jira. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، hanga lubbuudhaan jirtu Rabbii kee subhaanahu wa ta'aalaa gabbarii sin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. وقل يا محمد je'in لعبادي، gabroottan kiyyaan je'in، للذين أحسنوا، warreen dalagaa gaggaarii dalaganiin je'in: إن أرضي واسعة، dachiin tiyya bal'oodha، فإياي فاعبدون، anuma qofa gabbaraa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Nama jabaate, dalaga irratti nama jabaate, horii kee hin faffacaasiin. Hoodho, atiis mobaayila atiifis arra damooza arkattee maallaqa takkaa hin arkatin kana arra Rabbiin sii kannee kanumaaf jecha fuutee ati nama kaaniifis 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 facaaftee booda hin hadiyyoomin. Horii kee walit qabadhu, maatii kee gargaari, diin kee kana cinaa bira dhaabbadhu. Kaafirri hedduu diin kanaaf gartee huffisuudhaaf ganamaa fi galgala carraaqaa jiran. Atis obboleessa kiyya kan ilmii barachuu jiru, ka'ii halkan keessa Rabbi gargaarsifadhu. Ilmiin dhandhamni isiidha halkan yoo dhaabbatte maletti hin taatu. Obboleessa kiyya, ilmiin tun yoo raabsite malee siif hin taatu abadan. Ilmii daftara kitaaba kee qabadhuutii ulamaa'ii jala taa'i, Rabbii kee gargaarsifadhu. Ibaadaa halkaniitiin, du'aa'iidhaan, Qur'aana qara'uudhaan, dikrii godhuudhaan gartee ilmii tanarratti gargaarsifadhu. Yaa nama ilmii barate, irra caalaan waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaati itti ol si fuudhuu addunyaa fi akhiratti ilmiidhaa beeku. Wannummaan duniyaa tanarratti nama ol fuutu kabajaa qabdu hin jirtu illaa ilmii yoonifi taate malee. Obboleessa kiyya ka akhiraa. Obboleettii tiyya ta akhiraa ta ilmii harkaa qabdu, ta ilmii harkaa qabdu, haati manaa, abbaan manaa, ilmii sirraan fudhatin. Qabsaawi, ilmii irratti jabaadhu. Arra yoo ati if fayyadde waan guddaa, boru ilmaan kee fayyadda, maatii kee fayyadda. Itti aansuudhaanis obboleessan kiyya ka akhiraa nama agartee risqiin irraa dhiphatte, dalagaa dalagu dadhabe, furmaata dhabe, Rabbi gargaarsifadhu, jabaadhu, carraaq, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si gargaara. Kanaaf ikhwata al-iimaani wal islaam, haa jabaannu isiniin jaa. Gorsa kiyya gabaabaa. Haadaa, billaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.